Hacaalun eegalaa natti ulfaatteetti gateettiitti na ulfaatte akka sodaan qabnillee na beekta yoon du'e fardaan naa himii naan jedhe jechuudha Hacaalun. Onnee Hacaaluu ana beeka, Hacaaluu sodaattu miti. Gabaabduu onnee nama tulluu ga'uudha Hacaaluun. Inni hin duune immoo ana du'e. Kanaaf bu'aa jiraachuun keenya dirqama ta'uu beekne. Yoo dandeenye seenaan ni hata malee ni daba hin du'u garuu biyyeen ta'u biyyaan ba'u seenaan Hacaaluu akka lalisee jiraatu. Hacaaluu saba kanaaf jiraate saba kanaaf du'e takka ofiif jiraateen beeku anatu ragaadha anatu ragaadha. Hacaaluun afaan isaatu dubbata malee garaan isaa waraqaa qulqulluudha. Dhiira eeboo harraabu dhiira onnee sibiilaati Hacaaluun. Gaddeebiitu siyaasaaf itti fayyadama. Nu gaddeebiin taanu seenaa Hacaaluu nagaa haa ceesifnu. Waan jedhamerraa hin sharafnu waadaa nutti haa ta'u naga ceesifna yoo lubbuus ta'e hin kenninaa fi kennaas turre Hacaaluun du'ee haa jiraatu.